Rahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Viidiyoo keenyarraa liinkii baafnee MP3 yookaan viidiyoodhaan akka namni download godhee irraa fayyadamu godhuudhaaf, dura dursoo akka goonu viidiyoo deemna. Viidiyoo keenya dhayna jechuudha. Viidiyoo dhaynee booda maal goona? Viidiyoo keenyarraa liinkii baafna. Viidiyoo keenyarraa liinkii baafna jechuudha. Fakkeenyaaf, liinkii tana baafna kun. Viidiyoo kanarraa liinkii haa baafnu insha Allahu ta'ala. Akkamitti kun olaaf bakka kana. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bakka tana kutuudhaan liinkii irraa baafna dura. Liinkii gara feenetti baasuu dandeenya. Kun ola liinkii tana akkanatti koppii godhee, eegasii koppii godhee booda duubatti deebi'a. Duubatti deebi'ee maal hojjedha? Kiroomii bana. Kiroomii banee, kiroomii kanarratti sagantaa of laayibartii jedhu kana bana. Saganticha kana banee, kaanaa kan agarta, kaanaa mul'atu sana isii irratti gadi qabee paste godha jechuudha. Eegana off bakka jedhu kana rukuta. Inni eega. Wayitti naan jedha. Haga inni geessu ni eega jechuudha. Kunoo geessee jira. Maal naan jedha? "Right click here and save link as" maali jedha. Ka ga'aanu ka viidiyooti, ka gol'aanu ka MP3 ti. Maal godharee? Isa gubbaa irratti gadi qabee, yoon gadi qabu akkatti ilaaluuf maal jedha? "Copy link address" ka jedhu kana agarte. "Copy link address" ka jedhu isa gubbaa irratti gadi rukunna. Isa gubbaa irratti gadi rukunnee koppii goonee jirra jechuu. Deemnee waatsaappii keenya gubbaatti dhoyinee isarratti paste goona. Isarratti paste goona. Duubatti deebinee ammallee ka viidiyoo sanillee koppii goona. Ka viidiyoo qaanu kana jenne kuno. Okay, "copy link address" ka jedhu kana goona isallee. Eega kana duubatti deebinee isallee waatsaappii waahila keenyaa sana irratti paste goona. Ka duraa maal jennee itti barreessina? MP3 dhaan sagaleen buufadhaa jennaan. Sagaleen buufadhaa. Kana sagaleen buufadhaa yoo jenneen, okay. Kan ammoo viidiyoon buufadhaa. Okay. Viidiyoon buufadhaa jennee ni mitiire. Eega kana maal goona? Send goona. Okay. Amma waahilli keenya suni yeroo inni ka olaanu kana irratti gadi rukutu MP3 tahee dhufaaf. MP3 tahaa. Shuf, downloading naan jedha MP3 dhaan. Tole. Ka lammataa ammoo ka viidiyoo jedha, MP4 dha jedha. Wayitumaan gadi rukutu martuu download naa ta'a jechuun. Kun downloading jedha kunillee. Tole. Eessatti ilaalamma? Gubbaa kanarratti kun deemaa jira. Agartee? Kun geeffame iyyuu. MP3 geeffame iyyuu kun. MP3 dhaan dhageeffadha kun. MP3 dhaan dhageeffadha jechuudha. Tole. Kaan illee hin eegaa. Yeroo yuutuubii irraa inni gadi buusee viidiyoo jedhe, liinkii kiyya keessa seenee akkasitti dhageeffadha jechuudha. Hunda isaatu iyyuu karaa kanaan irraa fayyadamuu dandeenya. Karaa gabaabaadha. Jazaakallahu khayran, irraa fayyadamuu hin dandeenya insha Allah. Haala kanaan yoo hojjenne salphaadha. Wassalaamu alaikum.